jira ati garuu haati kee kan akkamitti si eebbistee kan akkamitti ganama haati keetii fi abbaan kee si eebbisan ana koo girrimna jedha በጣም በቃ ደስ ስላለኝ የሚወራ ራሱ ጠፋብኝ ወንተና ሰው ሁንዲኑ ነጀላ በደ jechuudha gammachuu jiraati fi sabboontu ilaalee wantuma naasawutu najalaa bade hisbii keenya natti immurteesseenaadha በጣም በቃ በጣም ወልነጀላ ሩኩቴን ቤክቱ ገመቹን ክያ ባዬ ወልነጀላ ሩኩቴ ገመችች ሞማል ሴተን በቃ ጅራን ነማ አከሚ ነማ ሃቲ ፊ ነምኒ አባኒ ሰይብሴ ነማ አከና አርገቹን ኢሳ በጣም እቲ ደስነ ጀዳና በጣም እቲ ደስነ ጀደ ጀቹዳ ሰቦንቱ ተናን ሚዲያ ረትን ሺቤካ ባዬ ነማ ባዬ ጭምቱ nama baay'ee namaaf yaadu nama ofirra darbitee namaaf yaadu sabboontu wallaggaatan jiraan immoo nama akkanaa shamara akkanaa shamara dumbushbushii taate tana argachuun isaana baay'ee tokko na gammachiise jechuudha baay'ee tokko na gammachiise bakka amma isaan maatii bira ga'uudha fi qophii qabanii amma isaan maatii bira gaanitti garuu baxaamini chokolee jechuudha baxaami muddameen jira egaa nagaani maatiidhaan walaa agarsiisu siniin jedha hisbii keenya natti murteessinaadha baxaami tokko bakka dassi silaaleenyinu baay'ee tokko silan gammadee fini viidiyoo kana sagal kana waraabaa jiru sabboontu intala dumbushbushee intala buskuuta tana jiraan argachuusaa baay'ee tokkoon gammade jechuudha anuma faayyoo san harkaa si baase Fayyo qoqoramtu samu kanuma ishee harkaa si baase tamasgeen jedhi waaqa kee galata galchi waaquma kee galata galchiin jedhe jira tamasgeen jedhiiti waaqa kee galata galchi kanuma fayyo qoqoramtu luqqaatu san harkaa si baase intala dumbushbushee tan harkatti si buuse ati bakka eebba qabdaas hin jedhe ati dhuguma eebba qabda kanaaf jennaani gammadii burraaqii olutaalii achutaalii jiraadhu siigalee olutaalii achutaaliitii jiraadhu ati nama haati keetii fi abbaan kee si eebbiseedha jechuudha faayyoon immoo aariidhaan daa'ima sitti fiduu dandeessi waan ta'eef yoo ishiin daa'ima sitti fidde dibbin godhiitii daa'imittii guddisi siin jedha bakka nama baay'ee tokko bishaan dhuguun qaba siniin galee bishaan dhugee taragaaggaa'uun qaba bakka gammachuu isaaniitiif akka malee ta'e waan ta'eef baay'ee taragaaggaa'uun qaba turtii gaarii isiniif haa ta'u kaame dhaqa warri jechuudha jireenyi Itoophiyaa akkamii nuuroo wuddinatiidha jechaa jiru nuuroo wuddiinatiin akkamii jettanii na gaafachaa jirtanii hisbii keenya ani baxaamii yeroo tokko baxaamii tanaaddaa yeroo tokko immoo taa'anii yaa waaqayyo tamasgeenii kanuma bakka jireenya naaf laattee umurii koo kanatti fayyaa naaf laattee maatii kootiif fayyaa naa laattee tamasgeenii jedheen jiraachaa jira eeganii biyya arabaatii dhufee jechuudha kun keessanii jireenyi Itoophiyaa jireenya akkamii gallumoo afnuu asuma turruuyi warri jettani ani kanan irra jiru kinoo kanarran jira anan ammaa faarruu sinii faarfadhe sanarran jira ijoollee koo kanaaf jennaani jireenyi Itoophiyaa akkuma jiraatanitti jiraatta siigalee fayyaa yoo qabaatte akkuma jiraattutti jiraattaa jechuudha garuu jiraachuudhaa fi fayyaatu murteessaa yoo fayyaa qabaatte olii gadi fiigdee hojjattee jiraachuu dandeessaa jireenyi Itoophiyaa yeroo bunni malakkaan takka birrii 50 galte yeroo shunkurtii kiiloon tokko 120 galee yeroo sukkaarri ruubiin takka birrii 45 galee yeroo soogiddi xaasan tokko birrii 50 galee yeroo itti zayitiin leetirri abbaa 5 1,100 galee jechuudha. Kanaafi
yeroo nan dagadhe yeroo xaafii diimanii birrii 120 galee yeroo anqulaaliin takka itti birrii 20 galte itti birrii birrii 20 amma birrii 32 galtee jechuudha. Kanaaf jennaani fayyaa yoo qabaatte fayyaa qabdu sanarratti jireenya kee fooyyeffattee jiraattee bakka olii gadi fiigdee hojjattee of jiraachisuu dandeessa. Garuu akka dhaamsatti wantin ani siif dhaamu jechuudha. Wantin ani siif dhaamu biyya hormaa keessa teessee biyya arabaa keessa teessee yeroo itti isaanii mismaara mataatti si rukuturree nuun jedhanitu jira. Yeroo isaanii inti bugar inti kalbi jedhanii wanta baay'eedhaan nu arrabsanitu jira. Kana hundayyuu dhadhamannee as geenyee birrii keenya immoo harkatti guduunfannee waa ittiin hojjetannee akkana deebi'uu qabna jechuudha. Waa ittiin guduunfannee akkana deebi'uu qabna. Fakkeenyaaf mana tokko yoo gadi ijaarratte mana guddaa miti yoo xiqqoodhuma ishii gadi ijaarratte jechuudha. Itoophiyaa keessatti jiraachuu dandeessa. Akkasumas immoo biizinasa xiqqoo wayii banattee kana akka suuqee jechuudha. Suuqii ammarree baay'ee badaa miti gibira isaatiyyuu hin danda'amu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf garuu gibbii iddoo mana keessanatti suuqii xiqqoo ishii banattee achi keessatti wanta garaagaraa fiddee wanta asi ka'uuf in ka'a jettee yaaddu garaagaraa fiddee achi keessatti yoo nagadatte jiraachuu dandeessa. Garuu umurii kee guutuu biyya ormaatti dabarsitee cal jedheetumanii dhufee taa'aa jettee yoo murteessite baay'ee ulfaataa. Akkasumas immoo jireenyi Itoophiyaa guddiidha. Baay'ee jireenyi qaala'insi jireenyatu jira. Ol ka'ee jira jettees immoo yoo of dhiphiste wanna hin taane irra buute jechuudha. Biyyi ormaa biyyuma ormaatii jedhe Hacceeni. Biyyi ormaa biyyuma ormaatii. Ol ilaallan samiidha samiin fagaataa. Gadi ilaallan dacheedha dacheen ni jabaataa. Yaa biyya ofii an akka biyya ofii maaltu jira jedhee sirba isaa keessatti kaasee jira. Dhugaa dubbachuudhaa fi an akka yartuu biyya ofiin jirtu. Yartuu biyya ofii wayyaa dhoobottu bishaan kee dhugdee beeloftuu gadi baatee nyaattaa yoo dhiistirree ol deebitee ciista. Garuu immoo biyya ormaa biyyuma hormaatii. Wanna hundaafiyyuu obboloota koo biyya ormaa jirtanii guduunfadha. Birrii of harkatti qabadha. Dhugaa rabbi birrii of harkatti qabadhaati gara biyya keessanii koottatii hojjedha isiniin jedha. Jireenyi biyyaa sooqaala'ee homaa gochuu miti homaa sin jedhamu. Waan fayyaadha. Fayyaa yoo isiniif kenne hojjettanii jiraachuu dandeessu. Kanaaf jennaani jabaadhadha. Fuula duratti tarkaanfadhaadha. Waaqni fayyaa nuuf haa kennu. Fayyaa qabnu irratti fayyaa keenya maatiidhaaf fayyaa keenya hunda keenyaaf biyya keenyaaf nagaa yoo buuse jiraachuu dandeenya jechuudha. Isinii galee bu'aa bayii qaba jiruun biyya ormaa kuni bu'aa bayii kana qaba. Kanaaf jennaani jabaadhadha. Jireenyi guddiidha jettanii biyya ormaatti irratti humna keessan hin fixinaa obboloota koo. Egaa turtii hanga yoonaa na waliin taasistanii ani Itiyootuuf waanidha. Viidiyoo kana warroonni laaltanii laayikii, sheerii, sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaadha. Baay'ee sin jaaladha. Akkasuma immoo warroonni sabiskiraayibii naa gootanii sa'aatii kanaa fi yeroo kanaan nageessanii arraan nageessanii akkan asirratti bahee haasa'u kan na taasistasii waan ta'eef guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu ani baay'ee sin jaaladha. Kanaaf itti fayyadamaa keessattuu ijoolleen biyya hambaa jirtanii yeroo keessan hin gubinaatii gara biyya ofii keessanii deebi'aatii irriiba gahaarree rafaatiime achi deebi'aa obboloota koo isiniin jira. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan naaf turaa baay'ee sin jaaladha. Waaqayyo bakka jirtanitti fayyaa guutuu isiniif haa kennu.